Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya, akkam jirtu? Baga jiraattan, bakka jirtanii nageenya isin wajji haa jiraatu jecha. Guyyaa har'aa deebine isiniif dhufnee jirra. Istuudiyoo kiikiin haaraatiin isiniif deebi'ee dhufee jira. Maaliin deebi'ee dhufe? Kanaan duratti aniif Sumayyaan wakii deemaa ilma keenyaaf maqaa nuuf baasaa jennee isin gaafanne turre. Akkuma beekamu namoonni hedduu yoo dhiira ta'e maqaa nu baasa, yoo dubartii duraa baasneef jira inni. Namoonni hedduu maqaa babbareedaa ajaa'iba baastaniif jirtanii, maqaan hedduu natti tolee jira kan keessaa filatamu. Kanaafuu carraa baasuuf ixaa akkaataa itti baasnu waliin deemna. Carraa ni baasna. Carraa ni bayaa. Akkuma argitan carraa sana akkamiin baasna? Liinkii ni fudhanna. Appilikeeshinii jira akka carraa baasu. Liinkii viidiyocha sanii ni fuuna. Viidiyoo san appilikeeshinii sanirra yookaan weebsaayitii sanirra needha jechuudha. Yeroo needhu achi booda inni barbaadeetiin keessaa filatee nu baasa jechuudha. Akkasi baasna. Fakkeenyaaf namni tokkichi ta'eetiin ka maqaa 3, 4, 5 barreessee jira. Akkasii ilaallee yookaan irra deebisneetiin baasuuf yaalla. Hanga tokko argannus jechuudha. Akkuma isin jenne, yoo durba taate nuyi baafannee isinis jettanii jirtan kaatii baaste bareeda, yoo dhiira taate filadhu jettaniitiin hundi keessanuu maqaa dhiiraa baastanii jirtan jechuudha. Kanaafuu ixaa akkamitti akka baasnu waliin ilaallat kan ilaallu ta'a. Carraa ni baasna. Akkuma beekamu namni carraan sun irra ga'e yookaan namni maqaa san baase, yoo maqaan sun bahu, abbichi maqaa san baase akkuma jedhamutti nama saniif yookaan mucaa saniif yookaan daa'imatti saniif hadiyyaa godhu jira yookaan warqii bitamu maal jedhanii jiranii akkasitti qophaa'e jechuu kiyyaa fi amma baasuuf deemna. Waa hundaafuu isiniin taphadha. Homaa wanni gootan tokko hin jiru. Maqamaan haa bahu, koompitara keenya garagallee akka wajjin baasnu ta'a jechuudha. Kan itti aanu immoo akkuma argitan channel lamarratti Amaariffallee Afaan Oromootiin illee gadhiisee jira jechuudha. Ni lachirraayyuu ni baasa. Eega baasne booda lachir kan lamaan illee immoo deebisneetiin ixaa baasna jechuudha. Kan lamaan immoo addatti numatu ixaa baasa jechuudha. Ixaa baasnee lamaan keessaa akka filatamaa ta'e haala saniin kan qopheessinu ta'a jechuudha. Yoo dhiira taate, yoo durba taate nuyyuu ni baasne inni. Inshaallah Sumayyallee guyyaa muraasa hafee fi mucallee yoo nagaan dhalate du'aan teessanillee hedduu gootanii galatoomaa isiniin jenna. Kanaafuu hanga xumuraatti nu wajjin tura. Sumayyaan salaam isiniin haa jettu. Sumayyaa sadan beekchu. Sumayyaa, nagaa jedhin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota kabajamtoota kabajamtoota, akkam jirtanii? Adama YouTube ana nagaa, ani nagaa. Okay, gara carraa baasuu deemna. Duraan dursineet Google Chrome keenya ni banna. Google Chrome banna. Achi booda asirratti seenneetiniin searchii kanarra seennet comment picker jennee barreessina. Picker. Yookaan immoo YouTube random comment kan jedhu kana barreessina. Kanaafuu kana filanne, YouTube random comment kan jedhu kana. Achi booda as gubbaa kanatti new tabii ni banna. Achi booda YouTube keessa ni seenna. Click goona. Namoonni kanaan dura sin beenes yookaan carraa akkana baasuuf yoo jiraatan asumaan akka argitan jechuudha. Ni seenna. Achi booda Adama Tube jedhee asii barreessa jechuudha. Adama kaabbaa fetanii haala kanaan teettanii carraa baasuu hin dandeettan jechuudha. Adama Tube goone search goona jechuudha. Haala kanaan Adama Tube nuuf fidaa. Achi booda viidiyoo jettan irra click godha. Haala kanaan viidiyoo irra baasee jira. Viidiyoo san barbaada jechuudha as keessaa amma. Asumaan viidiyoo surpriseii si godhu nama 140,000 guyyaa 11 keessa ilaaltanii hedduu galatoomaa jedha. Shortsii kifaayif hojjetan san immoo miiliyoona 2 olii, hedduu galatoomaa jenna. Hedduu galatoomaa. Okay, ilma keenya maqaa nu baasa kan jedhu kana jechuudha. Nama 37,000 ilaalee torbee 2 keessatti. Isarra click goona jechuudha. Achi booda share goonet copy goona liinkii isaa. URL isaa jechuudha irraa fudhannee jirra. Achi booda YouTube random comment kan jedhu deebineetiniin jala kanatti bakka liinkii irra kennu jira. Asitti akka argitan liinkii kenna as kenna jechuudha. As kennee jirra. Amma achi booda get YouTube comment kan jettan akka asitti argitan click irra goona jechuudha. Ni lakkaa'e jechuudha. Asitti akka argitan 100, 200, 300, 400, 500, 600. 700 jedhetiin deema. Amount of comments jedha. Waliigalteen isaa nama 739 as baasa jechuudha. Commentii muraasa ni dho'isa. Spam faa, arraba faa, waan adda addaa waan se'aniif keessa dhokatee jira jechuudha commentii adda addaa muraasa. Kanaafuu amma kama jiru kana keessaa baasuuf deemna jechuudha. Amma commenticha eegalchiisuu deemna. Okay. Amma start goona jechuudha. Commentii inni waliigalatti 739 nuuf baase kana start irra godha jechuudha. Asii dhufeetiniin start godha. Bismillah jennee eewwa baase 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 filachuu jira. Jamilaa Amaan jedha. Winner Jamilaa Amaan jedha. Maqaa kiyya Jamilaa jettee, okay. Jamilaa Amaan jedha. Comment waliigalatti 700 baasee, sa'aatii fi guyyaa wajjin baasee. Kanaafuu maqaa kiyya Jamilaa jettee, isiin Jamilaa waan taateef, yoo dubartii taate Jamilaa jennee baasne inni turre. Kanaaf maqaa kiyya Jamila waan jetteef, Jamilaan yoo dubartii taate Jamilaa baasa jechuudha. Sun hin jijjiiramu. Yoo dhiira taate dhiira nu baasa jenne. Kanaafuu Jamilaa galatoomii, tole. Yoo dhiira, yoo durba taate hin jijjiiramu. Kanaafuu isiin waan dhiiran filatiniif irra deebisneetiniin pick another winner kan jedhu irra click goona jechuudha. Pick another winner kan jedhu filannaa, filatee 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 filatee. Jamilaa Jamilaa jedha. Hai, Jamiilonni maaliif baay'atanii? Waan maqaadha kiyya ta'eef Jamilaa, kanaaf waan anis baaf jedha. Isilleen Jamilaa itti maal jettee? Maashaa Allah, maashaa Allah, Rabbi nagaan isii haa hiikuu jette. Okay, isii maqaan barreessine, kanaafuu commentiin isillee galatoomii, amiin amiin jennee jirra. Commentiin isillee hin taane irra deebineetiin anis pick another winner goona. Ammas baasee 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 Faaxumaa bint Wayyoo jettee. Faaxumaa bint Wayyoo, dhiira yoo ta'e Abdurrahmaan jedhaanii irraa gaariin maqaa Abdurrahmaan jedheen, erga Rabbiin erga ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jettee, ergamaan Rabbii jechuufi. Kanaafuu Faaxumaa mo'atte jechuudha. Faaxumaa አሸንፋለች። በሁለት ይወጣ እንደ አማርኛ እራሱ አልቆየም። Faaxumaan Abdurrahmaan jettee jirti, Abdurrahmaan ብላለች። Abdurrahmaan. Faaxumaa, hedduu galatoomii. Yoo dhiira ta'e Abdurrahmaan jennaa, Amaariffa irratti Muhammad bahee, lamaan keessaa immoo amma carra bahe jechuudha. Kamtu mo'ata? Chaanaal afaan Amaariffaatii fi afaan Oromootirra lamaan keessaa immoo ixaa nuti baasa jechuudha. Mustafaa ammoo nu duuba jira. Waraqaa irra barreessinee ixaa goonaa, kaameeraa duuba jira, inni kaameeraa laalu jira. Isatti kenninaa jechuudha. Isa keessaa baasa jechuudha Mustafaan. Abdurrahman. Eewa. Isiin Muhammad. Abdurrahman. መሐመድና አብዱረህማን ነው። አሁን እጣ በእንትን ነው የምንወጣው እንጂ እስክሪብቶ ነው ወረቀት እንጨው። Kanaafuu akkuma argitan, hordoftoota fi daawwattoota keenya, Faaxumaa bint Wayyoo jettee jirti. Faaxumaa bint Wayyoo isiidha wanta baasee Abdurrahmaan jettee baastee jirti. Kanaafuu Abdurrahmaan fi Muhammad jidduu immoo baasnee kumiin akka mo'ate waliin kan dachaanu ta'a. Nu waliin tura. Okay, hordoftoota fi daawwattoota keenya, amma akkuma argitan maqaan Abdurrahmaan jedha afaan Oromootiin kan bahe. Amaariffaan immoo Muhammad kan jedhu bahe jechuudha. Lamaan keessaa filanneetiniin isin mul'isna. Okay, hordoftoota daawwattoota keenyaa, kunooti Muhammad kan jedhuu fi kan chaanaal Amaariffaa irratti filatamee fi afaan Oromootiin irratti filatame. Kan as keessa jira, kun as keessa jira. Mustafaan nu duuba kaameramaan keenya filataniin ni filata jechuudha. Inni ni filata jechuudha keessaa. Mustafaa, as nu kottu. Okay. እንደዚህ አድርጎ በደንብ ያው በቃ ያው ይኸው kunoo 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 maal ta'e ይኸው አንድ ብቻ tokkicha qofa baasta. እስኪ Okay, ክፈችው። ነሳና ይደበቅና ማን መሐመድ ነው? ኦ ማን ነው? Abdurrahmaan bahe. Abdurrahmaan eedha. Akkuma argitan asitti E waan goonee barreessineef Abdurrahmaan, asirratti immoo M goonee barreessine Muhammad kan jedhu jechuudha. Abdurrahmaan na ሙሐመድ Muhammad. በቃ አንዱ የቤት ስም ይሆናል፣ አንዱ የውጭ ስም ይሆናል። Okay, akkuma argitan, hordoftoota fi daawwattoota keenya, maqaan akkuma argitan Abdurrahmaan Bee kana hunda nu wajjin xaartanii, cinqamtanii, itti yaaddanii, ol ooftanii, gabboostanii kan afaan Oromootti mo'ate jechuudha. Chaanaala Adaama irratti kan beektu iyyuu carraa gama gaman allachuu iyyuu kompiitaraan baasnetti tokko Muhammad Bee, tokko immoo Abdurrahmaan Bee jechuudha akkuma argitan. Abdurrahman kan jedhu maqaan mo'atee jira. Obboleettiin illee Abdurrahman nu baastee galatoomii hedduu galatooma. Galatooma galatooma isiniin jenna. Sumayyaa waan jettu hin qabdaa? Dubbisi. Hin qabdu. Hin qabdaa? Waan hin qabde. Afaan Amaariffaa irratti hedduu haasofte. Afaan Oromoo beeku. Ni beekta. Kijibduu. Hattuu salaattu. Hayyaa dubbisi. Ani dubbisii hin beeku. Sumayyaa yoo itti himi jechuu barbaaddu yoo waa jedhi jechuu barbaaddu itti himi jetti. Itti himi hayya. Itti himi. Galatooma maqaa Abdurrahman bareedaadha waan bira shawri. Galatooma. Maqaa Abdurrahman Shaggaadha. Abdurrahman Saidinii. Hello. Ni mutura. Galatooma uummata uummata YouTuberii. Maatii keenya hunda keessanuu. Galatooma guddaa guddaa galatooma. Hedduu galatooma. Hedduu galatooma. Rabbi si haa kennu. Eewwa. Du'aa naaf godha. Du'aa naaf godha. Fitte. Fitte? Akkasuma. Kanaafuu hordoftoota daawwattoota keenya yookaan maatii keenya hundi keessan bakka jiraatan nageenyi si wajjaa jiraatu jecha. Sagantaan keenya kanarraa kana fakkaata. Istuudiyoo keenya haaraan haala kanatti mee yoo istuudiyoo keenya isinitti tole like godhaa yoo waan badee jiraate sirreessi kun hin fokkataa jedha. Zaafama baay'ate moo ifa baay'ate moo akkana akkana background inni tolaaf hin tolu nama jeeqaaf jeequu laalatiin nutti hima. Ofumaa design godheetiin inni baasee haala kanaan tolchisiise jechuudha. Kanumaafuu mee xumurreen sagantaa keenya. Kanaafuu hundi keessanuu hedduu galatooma isin jenna isin jaallanna isin kabajna. Hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnutti Sumayyaa du'aa naa godha isin jettee jirti. Rabbi nagaan si haa hiikuu jedhaanii namoonni garaa qabdan warroonni biyya gara garaa keessa jirtan illee Rabbi nagaan isinillee isin haa hiikuu kan garaa hin qabnellee Rabbiin ilmoo isin hawwatan yookaan ijoollee isin barbaadan Rabbi dachaa dachaa lakkuu lakkuu godhe isiniif haa kennu. Du'aa teessan isin nuuf gootanii Rabbi immoo isiniif godha jechuudha. Du'aa namaaf godhan nama saniin deebitii nama keerii yaade keerii deebi'a nama sharrii yaade sharrii deebi'a jechuudha. Kanaafuu hedduu galatooma isiniin jechaa irra deddeebineetiniin hanga sagantaa biraatti walitti dachaanutti ijoollee teennaa tan mana hidhaa Suudii keessa jirtutti Rabbi nagaan isaan hunda isaaniitu mana hidhaa san keessa nagaan baasee biyyatti haa galchu kan jiranillee Rabbi ija hamtuu irraa haa qabu tan hidhaa jirtu Rabbi nagaan haa galchu yeroo dhiyoo keessatti waan adda addaa dhaga'u jirraa hin bayanii maal jechaa sheekoon dhaqu jiran maal jechuu jira hedduu garaa nama nyaatanii viidiyoolee garaa garaa yeroo ilaallu kanaaf Rabbi nagaan isaan haa baasu maal gochuu hin dandeenyu dhaqnee humnaan hin baasnu yookaan immoo kadhannee fi hin jedhanii yookaan iyyineef hin baasnu yookaan boombii dhoosneef hin bayanii waan nu goonu tokko illee hin jiru du'aa isin kadhachuu qofa du'aa sana goona kanaafuu Rabbi nagaan isin haa baasu jennaa hawwiin kenna isin nagaan ba'ee maatii keessanii biyya keessaniin waliin makamtaniitiin nagaan jiraatan isin arguu barbaanna akkasimi. Kanaafuu namoonni viidiyoo kana hordoftan illee bakka biyya biraa bakka hunda irraa namoonni maatiin kenna Suudiin alatti biyyoota garaagaraati irraa nu hordofaa jirtan hundi keessanuu du'aa godhaa fi warroota mana hidhaa Suudii keessa jiran hunda isaaniituyyuu Rabbi nagaan jara haa baasu du'aa godhaa fi inshaallah kan biraa namoonni bakka biraa jirtan illee Rabbi bakka jirtanitti nagaan isin haa eegu. Sagantaan keenya kanarraa kana fakkaata maqaan yoo dhiira taate Abdurrahman hin murtaa'e hafe yoo dubartii taate immoo Jamiila waan murtaa'e hafe obboleettiin teenya akka kana nuuf baaste illee galatoomii hundi keessanuu maqaan isin baastan hunduu fokkataa ta'eeti miti carraa baasnee waan waadaa walii qabnuuf carraa baasne jechuudha. Kanaafuu hedduu galatoomaa isiniin jennaa. Of duraaf mee viidiyoo kana jalatti koomentii naaf barreessaa waa'ee barnoota waa'ee YouTubeii irraa barbaaddan namoonni hedduu karaa keessatti na gaafatanii viidiyoo isin gadi isin ilaaltamu hin ilaaltanidha namoota hagam takka feera waa'ee YouTubeii banachuu irraa kaasee hanga mallaqa irraa fudhachuu kan barbaadan taatee biyya jijjiiruu waan adda addaatti irraa barbaadan waa'ee akkanaa kanneen kana waa'ee yeroo waa'ee teknooloojii barnoota adda addaa barsiisan namoonni hedduun jaalatanii hordoftanii piraankii maaf diraamaa adda addaa yookaan chaalenjii barbaadanii kanaafuu waa'ee YouTubeii fa'aa barnoota waan adda addaa yookaan barbaadan taatee koomentii jalatti waan isiniif dalagu naaf barreessatii waan isiniif barsiisuu feetan waan danda'u irraa guutuu takka takkaan isiniif viidiyoo dalagee isiniif gadhiisuuf inshaallah isiniif gadhiisuuf qophii irra jira jechuudha. Akkasimi. Xumurre. Xumurtee? Maal tofe? Waan hafne? Akkasii dubbii isin dheeressine isin guddisnee viidiyoon yoo isin dheeratte illee dhiifama jechaatumaan hanga dandeettan laala hanga dandeettan irraa yeroo isinitti toletti dachaa isin ilaaltanii yoo isinitti tole mee like godhaatii Dislike godhaati. Ana like godhaa, Sumayyaa dislike jedha. La, ani immoo dislike. La la la, like like like. Sumayyaa dislike godhaati. Like like. Ana like godhaa. La. Warroonni maatiin ta'in immoo chaanala kennan garraatti argitaniitiin diimtuu subscribe jechan, warroonni tuquu waliin beekin diimtuu san tuqaati subscribe godhaa. Namoonni tokko tokko immoo like ol garagalchu san nuu tuqee ka'eet jedhan, like goonee fi jirra jedhaniit takka garagaltullee haa tanoo maaliif irraan beesan tanallee tuqeef jedhanii dirgam godhan jechuudha. Like godhan haala isa irraa deeffatan. Namoonni tokko tokko like lachuuyyuu waan fayyadu se'aniitiin anu bira taa'ee, nama kanaan durallee dubbadhee jiran fakkaate viidiyoo irratti. Anu bira taa'ee like godhee taanillee dislike godhe, maa akkas gootare jennaan, bar sunillee si fayyada. Sunillee waan si fayyadu natti fakkaate naan jedhee. Kanaafuu kaameramaan keenya dhaabbatee dadhabee jira, kaameraa duuba earphone gurra godhatee sagalee keenya dhaggeeffachuun gurra duuchinee jirra. Nagaan nuuf tura, isalleen galatoom jennaani, nagaan nuuf tura, bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gabay. Isin jaaladha. Isin jaalanna.